Dhihoo si fakkaatti qabrii karaan hin fagaata hin deebi'an takka deemnaan rakkattumee akkam taata rakkoon qabrii keessa jiru bargar malee jajjabaata mana bofaaf qaajjibbuuti barjawwetu nama nyaata. Mana beelaa mana dheebuu keenya carraan kamilaata. Mana beelaa mana dheebuu keenya carraan kamilaata. Silaa godaansi hin oolu adduniyaa gadi dhiisuun aanaalii gadhiisanii ganda qabrii kophaa ciisuun. Algaa firaasha dhiisanii biyyee diimtuu irra ciisuun godaansa keenya nu tolche Rabbi nu haa qananiisu rahmata isaatiin nu cuuphe badii hundaa nuuf dhiisu kaatimaa teenna nu tolche Rabbi nu haa gammachiisu. Kaatimaa teenya nu tolche Rabbi nu haa gammachiisu. Kaatimaa teenya nu tolche Rabbi nu haa gammachiisu.